Hayxii dubartii fi abbaan manaa walirraa qabu bakka sadiitti qoodnee ilaaluu dandeenya. Haqa waliigala gamaa gamanaa haqa jarri gamaa gamanaa walirraa qaban. Huquuq mushtarakaa ka abbaan manallee haati manallee wal qixa walirraa qaban waluma qixa. Yoo haqa san hin dhaabatan hayxi martuu guuta ka guutamtu. Haqa haadha manaa haqa abbaa hayxi waliigalaa wajjin jiraatuun firaasha irratti wajji jiraatuun haqa gamaa gamanaat faayidaa gamaa gama al-istimtaac itti qanani'uun isiin itti qanani'uun inni itti qanani'uun haqa gamaa gamanaat. Hayxi haati haati manaa abbaa manaati irraa qabdu tokkoffaa mahariidha. Lammaffaa annafaqatu qallaba. Sadaffaa Assakanu mana jireenyati. Badada. Woma kanaan wal qabaatan wanna mata dureen bu'uurri gugurdaan assakan mana jireenyaa wannafaqatu soorata waa amman tana ammootu wal i'aashaa wanni kun martuu asuma jala seena. Abbaan manaa yoo kana godheef haati manaa hoo waajibni haadha manaatirra jiru. Haati manaa maarree tokko maharii namarraa qabdi haqa isiiti. Lama bakka isiin teettu tolchuufidha mana jireenyaa haga humna isaatiin kiraa fuudhee fi tola argatee ijaaree fi sun akka humnaati mana jireennati. Sadaffaa isii horatuudha. Horatu yoo jedhamu soorata, yaala, barsi waan akkanaa kana. Haati manaa immoo haqa kamirraa ibsan haati manaa haqa meeqa qabdi ree abbaa manaatirraa tokko maharii jenne lama mana jireenyaa jenne sadi isii horatuu soorataan taate yaalan taate jenne huquuqni gugurdaan kana fakkaata ammallee hayxi immoo Abbaan manaa irraa qabu hoo haadha manaatirra? Haqa sadi afur dubbannee miiree haqa haati manaa abbaa manaatirraa qabdu. Abbaan manaa immoo haqa kam qaba? Tokkoffaa isaan bulu. Hayxi abbaan manaa haadha manaatirraa qabu tokkoffatti sadarkaa tokkoffaatirratti haati manaa abbaa manaatiin buluu danda'uu qabdi. Haati manaa abbaa manaatiin buluu qabdi. Haati manaa yoo abbaa manaatiin hin bulle jiruun hin baddi. Jiruuf jireenyi illee hin bada. Naam. Maatii tokko keessa abbaa fi ijoolleetu jira. Abbaan kun immoo fira gara isaa jabeessa. Ka gara haadhaa kana hin jabeessu. Sababa kanarraa kan ka'e ijoolleen abbaan baay'ee wal hin fedhan. Abbaan immoo fira gara isaa kana ka gosa isaa kana jabeessa ka gama haadhaa kana immoo laaffisa. Bakka kana shari'aan akkamitti jabeessiti? Gaafin gaafatame.